Kennaa Rabbii keetii fadhu firratti, obboleessi faayaa jabeeffadhu sirritti. Yaa Rabbi yaa mootii waliin nu dhiisi kan wallamnes maula. Sooftii ta'ee namni hundi harkatti rigatu, akka maharrabii ta'ee huccuu mana nyaataa hularra fannisan takka ta namni harkatti rigatee bira dabru dubri tahuu an akka nama tokkotti hin qeebaluu beeku. Sumaaf qalbiin na cabxii beeke, akka gaariitti qalbiin sii na cabxi duba. Laakiin maaliin godhaan? Waan hin godhuu danda'u hin qabu duba. Akkasumatti yaada malee, akkanumatti hin guunguma malee, akkanumatti alaal malee waan hin godhuu danda'u hin qabu duba. Ammoo waan hangas qalbii na cabxu. Intala tiyya takkas taatu waan inni hin feeneef, intalti ummataa hundi intala tiyya waan taateef, namni intala ofii qofaaf rifata. Anta namaa tun hundi qalbii na cabsaa oolti. Li'annahu abbaa nama hundaati. Hadiisa kana dhaggeeffadhu. Qajeelloo dhaggeeffadhu. Jaartiin tiyya harka nama isa isi harka namaan deebiftuu jee bar sahaabiin kun. Harka nama isitti hiixatee hin deebiftu jedhe. Namoonni tuqa maana tuyxan jettu duuba. Xiqqoon hin zigaale malee, afaan jecha fokkataa wayina harkaa ta'a jee sodaadhe malee ni hooyfatti jechuudha. Ni hooyfatti waa hunda. Jechas ni hooyfatti, harkallee ni hooyfatti. Miskiina wallaahi. Dhiifama jecha kanaaf. Akkuma godhuun dhabe, li'anna yoo inni akkana hin jenne akka jiruun dhabe, gowwallee ta'uu fedhu. Ni hooyfatti. Namni tuqe hunda lash jetti harka tuq. Intala tanaan jaartii kanaatiin qabaa, malli kiyya maalii jeen Nabi gaafate sallallahu alaihi wasallam. Hiiki jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jaartiin namni hundi harkarra kaa'atu. Ta namni hundi tuqu. Ta namni hundi dhungatu. Ta namni hundi miskiina wallah. Tana firraa hiikii jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, mi'iyyoo tana niin jaaladha. Miskiina, jaalalti fala gooytaati. Abaluu tana na jaalatti jedhan namtichi. Maqallee dha'uun jibbe, biyya sanin beekaa, namticha sanis nin beekaa. Intala akkas jedhanii sanillee hin beekaa. Miskiina wallah. Yoo nama maqaa fi naannoo hime nama beeku jira as keessa. Akkas ta'uun fedhu. Qissaa kana nuu himan namni gaaf tokko duuba. Gurbaan tokko nama bareedaa nin beeka, maqaa isaas nin beeka, dargaggeessa nu bira taa'ee ilmii dhaggeeffata. Intala takkaa jira ganda keessa, izaabarra gurraatti, Afrikaa kanarraa nama gurraacha fakkaatu. Dardarri bira daddabreetu akkanumatti ganda keessa jirti. Kana gurbaan dardaraa bareedan kun guyyaa tokko, "Yaa dhiiroo, jaalalti tun fala gooytaati. Qalbiin abaluu tana na kajeeltii" jedhan namittii san. Maqaa isiitis nin beeka, kan namtichaatis nin beeka. Namni guddaan waa satirii godha. Jaalalti tun fala gooytaati. Abaluu tana qalbiin na kajeeltii jedhan intala san ta namni Kennaa Rabbii keetii fadhu firratti, obboleessi faayaa jabeeffadhu sirritti. Yaa Rabbi yaa mootii waliin nu dhiisi ati kan wallamnes maula.